Everybody, please. Mucha support the children of the Wi-Fi sini dah. LGV telah kau kamu. Kisah LGV ti. Warakasi ini berbadu kameramu. Dema. Kalau torbe jadi. Lebar isa torbe jadi betul. Kan amma kabar baju telka buti siruf. Sir gam di Wi-Fi ini dia tu. Lebar Oh, tiba na balik. lebar orang kasih lebar. Lebar sana. Foto kabar. Waalaikumsalam. Foto kabar. Lah, entah. Wi-Fi. Oh, sekarang. Kono si orang kata si kenal. Lebar motor beje. Maka Torbe yun aja situ sih. Torbe tu kok anak tu nyata ke rugati ke denda. Manis kuno si agar garu. Lebar enggak cila. lebar kan cila bawa suka ansep berisa ini mana tahu bukan apa. Kuno Itu baru kita minta ni kan. kuno sirgira mo wana kana uti sen. Siergera kono. Wana uti si baru baju sirgira bodi. Lebar sana over kan citi rabbi soal. Karena sirgira Odisen kana berbaca mandi. Kana odisen. Yo jadi mora kata ojo cisora ni. Lebar torbe tenar ada. Meme. Sinti mure berarti. Mobe. Coba. Berapa tak uti lo bersat uti beralnya ke. मेरे पास आने तो mau. La link tenar. Maja beta. Enggak amat link tenar. Pitti de film. Ada sirgira situ. Julu balik. Kana ergamera bakka kana wana. Ini kan musir. Ya basis jamu itu mah. Tadi kan harus mana kita harus harus kita dibus. Kami mana kita. Yang gede kawan menit kita betul. Akhirnya mau mati kalau ini mau sebenarnya. Namni kuma syariah. Gali timera. Gali bakka. Bakasari namni lagi sifur injo kalau sifur orang kasih. Boleh coba. Jazakumullah. Mobe. Atina bisu. Abshir sindu bisa jabe wallahi rabbi di siada nes. Kalau tuh wallahi imera. Wallahi la bakka. Sini jenne kan. Jago miskin. Dah nak cakap kamariat tu mana tak kau itu mah kamariat berban. Isi tu teh kamariat mana pada sini. Jadi amas Kalau tuh amas kapan dia kini hati. Orang kata kita torbe. Kapan jawab furniture nama lawan. Amma torbe tu atau kona sah. Torbe borde karo Allah Allah. Ish. Kono rakko ke. Enyu ni sikabe amadin. Enyu ni kabe. Ni sikabe enyu. Mani mana thara. Achugori. Ela kono lagi. Oke mana dua. Bona tu lesi betul betul. Nanu kutura apa? Nak kabenan. Ambil kan kita muka setia kasi muncul jadi. Asli nasolare nanti sudah lagi retu deh. Kapolnya sudah ada. Nama saya itu enak kapan kan? Lasi ret. Oh. Sekarang kan nama nanti aku nak kapan nak sudah ada betul. Vivo tu ada bila kasi orang jadi sekali. Saat ini nanti. Amma mu. Live enyu ni coba. Live ini nanti rabe. Ro kamariat harus itu. Kamariat harus nak kamariat ini kedai ini nanti harus nak beta. Ada tu ini ibu. Live ro coba. Namni kolej kamera. Nak kapan ni le? Operan tu. Jole tak kereta iyar tu. Kabani warga tu prima. Gue kau ni kasi nak kapan nak sudah betul. Oh. Ay, alu masanan dawale fi alu masanan mo mucano online ranju. Ergasi online debe. Abadin. Bagana gan fi amati bakka mubarak hojjeni wali galiti jiradu shi. Injirtu ati. Ayah, wallahi ina suaranya betul nama saya nak kau ini anak kena berat betul, berat lebih. Ambil kan kita. Ano abaya mo dito si buse de fesi bude mo para kim fesi gese de amma mana ko makina ko kesa si buse saratet mati bude be. Achira. Agifat abaya mo linjir betul, abaya mo mana as bota mana utila. Abaya mo linjir mana utila wei. Indale. Mana indale sanat. Segala. Live ini mana sinjere? Live ini, live ini kan ini lima wae kiyala birthday wanti tu kuberanjuru wanti siala tunjuk baru mu ana amadini tesini kan kuatu ternyata tiba idam ternyata tidak ada ni mas tu kian amad di mana tak cuma desa nusi kali anakku mana tu kena dekat mana maran ya aku tu kamu alhamdulillah beralamin nama salat surah rabbi kamu nama iman kamu Araram nerah ya.
Anafati. Ha? Nararamnu. Ni amma adda Mubaarak dhungan. Akkana deede. Akkana deede Mubaarak koy. Ana rabbi latti fuudhe ana malee ana nama sana gadda amal. Dhimbu akwai. Dhimbu ana rafaafani. Ame. Naarab sabab. Ahmed. Ummadu. Amaana waan Mubaarak siin jedhe hunda dhaggeeffadhuuti torbee kana sabbarishi. La ani wallahi la dhimma taati. Amaana an kanuma siin jedha buufani. Amaana akiraaf duniyaa. Ammoo sin beekoo dhan uummata ogeedha. Ani rakkadhe waan rakkadhe. Hundi nuti taphatan boo kiyyaa jabal ijoollee biyyaa ta'a. Amma kiyyaa jabal maal jedhee dhaqeen hojii mucaa kana fuudhee hojii galchaa waraqaa malee hidhatee galchaa ta'e ajandaa godhee badi. Nama kuma tokko irratti fooloo gochuu. Ahmadi assalamu alaikum. Dhaggeeffadhaa sitti himaa. Fooloodhaa jechee dubbatee gasii irraa bu'e. Hundi namaayyuu fooloodhaa jechee na barbaada. Yoo haadha baatee gaa yeroo ta'e illee fooloodhaa jechee siilina jala jechuudha. Dhugaadha itti sitti himaan. Maaliif har'aan kabajee akka obboleettii kootiitti ilaalee naan jechuudha. Teeshinii sammuu haatudha nama kuma afur irratti maal naan jette. Mucaan kun hin maraate hojiin hojjetu olii gadi beera. Waraqaan kan koo siree seenatti kennanii maal afaan banani? Waraqaa siree seenatti kennanii naa hojiin hin dinne. Seera biyya kanaa waraqaan kan kee bicuu sii takattallaan hojjechuu hin dandeessu. Garuu an akkuma sii beekamsiin qaba mukatti cabsuu nan daachuu nama tuqe. An haala suuraa ta'an tokkoon keessa suuraa qabuun maa nama shan hin nama kudhan hin nama kudhan hin fiitii irratti. Baga iyyatta ishoo. Wallahi nama kudhan hin fiitii qubaa qoon. Abayaa mul'atu jechuudha. Ahmadiin dhagaye ni fiisifta dhibballee fiisisi dhagaye. Salaamtaa sin jennaan illee ani nama imaana qabu itti salaamtaa deebisuu diddee rakkoon qabu sun amma miira keessa jirta. Namni Obse. Asiifin dubbatu jira. Miidiyaa irratti namni osoo maraata ta'e maraata jechuun sirrii miti. Nama yoo waan danda'anii bira dhaabbachuudha malee wanni reefu haasame sun sirrii miti. Ammoo kiyyaa jabali dhugaa reefu dubbatee ture asirra ture dhufin dura dalagaa argeefin jira jee ture. Dalagaa san immoo dalagaan sun siin taatu sitti dubbachuma sodaate malee dalagaan nama telefoona laayivii seenuu miti nama telefoona harkaan tuquu dhoowwadhaa jaaniitiin akkas dhiisee jee sitti himu sodaate malee. Wallahi kiyyaan jabani suba ajandaadhaaf wallahi laazimni suba. Kiyyaa jabal. Dhugaa dubbataara kiyyaan. Kiyyaa arrabsudii kiyyaa arrabsudii. Mucaan suusii qaba nama buusu. Sini galee yeroo meeqaan harka qabeetu dubbatu buusannaan nama buusu. Kiyyaa jabal. Dhiifamaa hojii turumbadu kiyyaan jabal calluma jedhee itti boola bunaan jechuun maa kunoo naa waraabbatu jala jira kunoo laa iskeleemiinaa kenna. Boola bira taa'ee himaa ture. Booloo biyya kana keessa taa'e kiyyaa jabal jechuun nama fooloo ittiin funaannachuudha hojiin galcha jedhee yoo xiqqaate fooloon sana nama 200 booloo godhe sobee bu'e. Mal ija walitti Mubaarak reefu bakka sin jiin atu Mubaarak baranas kiyyaa jabal biyya kana keessa jiru mucaan bakkeetti rakkate ammas kaleessa irra deebi'ee atu sobaa jirta Mubaarak Natti toose kan kolfaana taa'ee sekalas. Isa Ramadaan baasii qofa kan nattaanu kan dhugaadhaan na bira dhaabbatu haallaqe kanuma qofa. Ramadaanin naan tuqina ittiin bu'ina haadha baatee gaa yeroo sin jaadha sin kabaja daangaa natti darbiti si galee tokkoffaan maal naa jettee. Haati baatee si viidiyoo xiqqoo si waraabdee dhiifama gaafatu mucaan sabiyyiidha. Haadha baate nutu guddise miti nutu wal guddisa miti an ofii kooti jechuudha. Hangafa sa'a ta'a ilmoo naa oola mucaan kun ol ka'ee jilbeeffachuu naan jilbeeffatiin jedhee mana cufee oole gaafa san dhiifaman jedheeni. Haadha baate viidiyoo dhuma xiqqoosi Ahmadiin nama kuma afur irratti maraataa siin jechuu kootiif I am so sorry dhiifama jedhi viidiyoo jedhu please gammadu. Haadha baate. Kanaan boodatti naan wallahi kana hojjetu malee naan. Haadha baate haadha faate qofaa miti Mubaarak haadha faate qofaa reefu tana dubbadhe mammaasallee waan jaamee jira reefu itti mammaakuu maaltu fide amma kiyaarillee reefu hojjetu mammaaksa mammaakee yoo maraatu malee maraatummaan sangaluufi kan jedhu wayii mammaake. Mammaasa akkasitillee namatti mammaakamuu sirrii miti. Nama tokko cinaacha dadhabaa isaa gisee arganii namatti mataa nama agartee mataa kan nama cabsuuf waan Moolaanii nama dha'uu lama ani rakkadhe mana dhugaa gosuudhaa malee nama tokkoffaa warra akkanaan jedhan hundi yoo rabbi ilmoo jalaa keessaa bulchu. Yoo jarri viidiyoo dhiifamaa naan gaafatin anna bara abaarsan kudha eegaa keessan gahuuchuudha eegaba. Ustaaziin illee namni guddaan jala kanaa jira jechuudha. Wallaahi halaazin nanna bara garuu haadha baatee gaaroo viidiyoo gadi baatee viidiyoo dhiifamaa waraabdu taanaan wallaahi halaazin nanna bara. Haallaqe kanuma. Maaliif tokkoffaa itti isheenii sammuu nama dha'u maaltu fide? Lakkina ilmi dhiiraa kamuu rakkata. Hin baageessa. Maaltu waan akkasii fide? Ramadaanin ergasii na wajjin cinqamee na wajjin daraarayyuu rakkina kiyya argee waa tokko naan hin jennu.
Ramadatunya rukutin mana rukutin jiru. Wallahi. Yaa Amadiin yeroo tokko caalaa kenname. Ramadaanii faarsaa bulteedha isan hojii rakkatee mubeellee dhiifaman gaafadhaa Ramadaanii dhiifaman gaafadhaa kiyyaa jaban immoo Kaalidoo na waamee sobee osoo itti ittiin fooloo guddifachuu fi jette amma dhufee amma jiru si arrabsee bee warabbal kaabaa isuma ammaa jechuudha. Akkoo qabu. Kiyyaa jaban. No, Khalidoo kijibin. Kiyyaan jaban isin ilkaan irraa jabsayyuu gadi bee nama qabeenya argatte nan kasas. Kisiin itti ban. Amadin mira khasa bai. Mucaan sila rabsi nan sodaadhaa jee malee nan sodaadhaa. No. Ilkaan irraa jabsee naannis nan kasas wallahi kiyyaa nan kasas. Amadin mira khasa bai. Khalidoo ni soba. Amadin Khalidoo ni soba jira geeffa. Mara geeffa. Kut kabadati balageedhaati Khalidoo nama waliin fidinta. Ilkaan kiyya qabatee dagaa nama sadii nan qabaa. Ilkaan kiyya qabadhee yoo dhaqee dagaa qabasee Jibriil Ramadaan faashin. Ammas akkasuma kiyyaa muwaalchoppii gaafa sana arganii gochuu jedhanii rukutu dagaa nama sadii nan qabaan qopheeffadhee yoo nageen kisiitti manin anaamaddiinii miti yoo inni gadi ba'ee kiyyaan jabal biidoo dhiifamaa waraabin ijoollee biyya kootii ta'e dhiise gaafa jarree kiyyaan mammaa sanatti mammaakee naarosee miti gaafa salkiisaa waan hin ta'e nabbeeka kiyyaariin kana jechuudha jazaakumullah jazaakan kee kanaan reebee miti rakkoon qabu jazaakumullah haala kee gargaarsa keessi. Amaddiin dhagee kiyyaa waan badduun dubbanne. Kiyyaan nan sodaadhaa jee si sodaatee kiyyaan malee anan sodaadhe kanaaf jee wanni jee kun arrabaa miti. Amaddiin hojii kan jabaa bileensa attula Amaddiin. Mubarak dhagee ati fi funi sobdaayyee hogga kiyyaan ajjiru sani kiyyaadhaan maaliif abdeemaa kiyyaa sobdeemaan jiniin eeganii deeme duubanii sobdeemaa jette. Kiyyaa jabanii obboleessa sitaa dhaargaara malee. Durin beeka biyya tokko keessa jiran akkasii suudhaan. Arraan garree nama duuba nama dha'u maa barbaada. Fooloodhaaf jecha mucaa jechuudha. Fooloo fammasuu heddeetuttiin. Hoggansa maan jedhiin. Ittiin fammasuuf garuu milkoomu wallahi milkaa'u. Beekamtii ittiin argachuu beekamtiin argachuu dheesin jiru. Rakaa nyaata malee beekamtiin argachuu. Addunyaa kana fayyaan dhabeetti. Abbaa fedhin godhesin bulu. An wallahi ilaalii marumni kan kokuna sharaa dhudu nama shan hin fiisise daarii mana hoteelaa ammatti na qabanii naan. Baay'ee sirraa bareedaa min jedheen asirraa maal na dubbatee jechuudha asirraa oofee balleessa jechuudha haaraa dhufanii dubbatee naan jechuudha namni kan himaa tokko dubbatee jiru an nama waraana keessatti jechuudha biyyi kun biyya seeraati malee jechuudha wallaahi jechuudha biyyi kun biyya seeraan taane nan jilbeenfachiisa hunda jala nan bolaa isa fudhattee warra nan solee warra nyaata hunda jala jechuudha garuu an beekaan dhiisi maaliif ilmi namaa kabajaa qaba har'a immoo nam tokko qamariyyaa tokko naan qamariyyaa si qamanaa hojjette wallaahi laazim zarinaa zarii isaan balleessan lafarraa qamariyyaa nam tokko naan jechuudha qamariyyaan gaafa bakkeetti gatamee beekamaan bakkeetti rakkadhu akka ilmoo ofiitti iqaamaa hojjettetti dhugaadha sirriidha. Mokoroo kaampaanii buloo. Akkam gootee lafarraa balleessitanii akkatti gootee lafarraa balleessitutti himi akkam goota. Naazarii jedhaan karaarraa balleessan jedhee. Ispoortanyaadha turumbatu. Akkamitti dootame? Laala ani agarsiisu deebitanii beekiidhaan. Hoggasuma garraayyee. Agarsiisinaati turumbaduun sirraa barachuufi. Amaddiinoo. Ame. Habibi kiyyaa mataas gabbaayee atillee baquufitti deebi'i kinaariin qaamaan kan keessi dalagaa. Ani wanta akkitti wanti siin jechuu barbaadu akka obbolummaatitti illee wanta akkitti siin jedhamu barbaadu waan mubaarak siin jedhu qabe. Tokkoffaa namni diqqaan guddaa yoo dhagaye wanti hundi namaa sirraa adeemti waan mubaarak siin jedhu humbulii akka mubaarak siin jedhutti deemi achi